ككبرت برزدانتاچن نگگر بوحالا زاري از اميلك نگگر يادرگالو بزيد مي زيد رشي بزو نگر يأيوهو نن يأيوهوت داري درسك مسلوين نبرا انگدي كاللوبت اسنستن داگماوي از اميليك يتوبيا مريه نبرو لزيه يابقو الساچون لزيه اودينسنا لما لاغراتشنز نگگرن دياراقو باكبروت قابسا Minister Rimu Ethiopia Abiy Ahmedan Mata Oromo Biratti Morme Cima Kaseti Jiram Ya Kaisa Sirna Eba Project Guddice Yadanno Injifanno Aduwa Erratti Wantihin Egamnefi Mata Oromo Biratti Fudatama Hinkamne Rawoteram Wacha Kana Ilaachi Su Media Awasa Gubbatti Morme Cima Minister Rimu Meratti Keram Tiguya Kaisa Minister Rimu Ethiopia Abiy Ahmedan Mata Oromo Biratti Morme Cima Kase Guya kaleysa sirni ebba projekti guddicha yadanno injifanno aduwa gaggeeffamuun kan yaadatamudha. Sirna yadanno injifanno aduwa kana gubbatti haala nama gaddisiisuun warri maqaa Oromoo dhahachuun aangoo biyyattii harkaa qabu jaarsa Minilik jedhamu kan dugoggaa sanyii ummata Oromoo irratti raawwate ekaraa isaa artificial intelligence fayyadamuun miidiyaalee biyyattiitiin dhiyeessan. Miidiyaalee mootummaa Itoophiyaa qaanii tokko malee ekaraa bineensa ture kana Yadagmawi ate Minilik balikti yokin ammo erga abba kenya ka Minilik jadani tamsasaturan. Taate kana hordofi awasini Oromo mormi cima e ganun. Wotummankun binesa farsufi oji binesa dadeysun isa. Ofi isa chifu binesa tahu agar si isa ajechun umanni Oromo ifatchibe mormajanam. Wotumman Ethiopia wogota shanan darbankan. Sirna dullacha kana deebisuuf yaalii adda addaa taasisaatureera. Haa ta'u malee mootummaa kanaaf sirna kana deebisuun dadhabamus guyyaa kaleessa ifatti ba'uun tuffii uummata Oromootiif qaban agarsiisuuf jecha ministeerri muummee Itoophiyaa jaarsa Oromoo irratti dhugoggaa sanyii raawwate artificial intelligence fayyadamuun akkuma waan inni jirutti dhiyeesse. Haasawaa jaarsatti sanaa dura akka jaarsi Minilik jedhamu kun haasawaa godhuuf deemu kan dubbatan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed akkas jedhan. Abbootiin keenya fardaan miilaan loluun dhiiga isaanii dhangalaasanii Itoophiyaa bilisa baasuun fakkeenya uummata gurraachaa tahanii jechuun warra waraana Xaaliyaanii injifatan dhaadheessan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed. Ministeerri muummee Abiy Ahmed itti fufuun yeroo dubbatan har'a haasawa pirezidaantii Saahilewarq Zawudee booda Minilik haasawa ni godhaa jedhan. Kakibirt pirezidaantaachin nigigir bohaalaa zaaree Atsee Minilik nigigir yaadargaan. Ministeerri muummee biyyattii kun ekaraa waggaa dhibbaa dura du'e akkuma waan jiranitti Minilik haasawa ni godhaa jechuun dubbatan. Ekaraan kun ammoo eessaa dhufee haasawa godha kan jedhu gaaffii biraa namatti uuma. Ministeerri muummee kun itti dabaluudhaan haasawni Minilik godhu kunis artificial intelligence fayyadamuun kan godhamu yoo ta'u artificial intelligence kun Itoophiyaafis Afrikaafis yeroo duraatiif jechuun dubbatan. Baziin gaggaraachuu Itoophiyaa artificial intelligence. በአፍሪካ ለመጀመሪያ አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ከና አዱኛ ረቲ ቢሊዮን ምራስ ሊፈየደመን ለንጅሩ ካንጀር ሚኒስተር ሪሞም ያቢ ገሩ ቢሊዮን ሄዱ ያለኒ ፈየደሙ ደደቡ እንዲሰኒ ጀረን ልጅ የማ ቴክኖሎጂ ሆሎግራም ፈየደሙ ዳን ዋን ቢሊዮን ሄዱ ንቲ ሚልካ ኢንካነ ሚልኬ ስኔ ጀቹን ዳደሰን አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ጃርሳ ኢቲናሴ ሹፍትራን ከና አከሚቲ ወንቲቺ ሚልካ ኢካንጀሩፍ አቢይ አህመድ Suuraawwan sadii fi sagaleewwan hin waamamin waraabuun Minilik akka haasa'uu danda'u goonee jechuun dubbatan. Baalam ijjig xiqqiit agaraat liyaasaakku ishaaluutin. Yeholoogiraam teekinoloojii dhagmo soosti footoonna baalxarraa dimsi yetaqaddaa yaatsee Minilikin nigigir baaddis milikitannaa bazaaree mininnet asdimmaamii bahuuni milku baafrikaa ለመጀመሪያ ጊዜ ከመቶ ዓመት በፊት የሞቱትን ሰው ሊያናግር ጥቂት ደቂቃዎች ቀርተውታል።
Minister Rimume kun haasawa waan jaarsasan ilaalchisuun dubbate keessatti akkuma waan ekaraan kun galma keessa jirutti deddeebiin ibsaa ture. Miidiyaalee mootummaas ammayyuu seentanii ilaaluu kan dandeessan akkuma waan Minilik jirutti ergaa Minilik jedhanii afuufaa oolan. Kanas haa ta'u sana erga kaleessa viidiyoon kun maxxanfame irraa jalqabee hawaasni Oromoo mootummaan kun ammayyuu summii Minilik baadhateeraa jechuun mormii gaggeessaa jiru. Namoota gocha fokkisaa mootummaan kun godhe balaaleffatan keessaa tokko kan ta'e qondaala olaanaa paartii badhaadhinaa duraaniitii fi hayyuu siyaasaa Oromoo Dr. Milkeessaa Gammachuuti. Dr. Milkeessaa Gammachuu akkas jechuun dhimmicha kana morme. Barri ilma Minilikiin ilma abbaa gadaa jechaa turtan haasawa ekeraa Minilik sana erga dhaggeeffatanii booda waa jedhaa malee jechuun warra Abiy Oromoodha jedhee amanu gaafate Milkeessaa Gammachuu. Itti dabaluun Dr. Milkeessaa Gammachuu sabboontoonni Oromoo haasawa Atee Minilikiif harka walitti reebaa oolanii jiran. Bara wayyaanee sana akka suurri Minilik OBN irratti mul'ateen beeku kan jedhan Dr. Milkeessaa Gammachuu kaleessa garuu OBN irratti liibii ture jechuunis dubbateera. Miidiyaan mootummaa naannoo Oromiyaatiin hoogganamuu fi uummata Oromoo bakka bu'ee hojjetu OBN ekaraa uummata Oromoo dugugaa sanyii irratti raawwate kana liif dabarsaa ture. Dr. Milkeessaa Gammachuu itti dabaluun Minilik lamaatu jira kan jedhan yoo ta'u tokko isa masaraa jiru kanaa jedhan. Isa Minilik ilma koo jedheen sana yookiin ammoo Abiy jechuu isaaniiti. Inni biraa ammoo isa du'ee ilmi isaa du'aa kaasee haasawa xumuraa fi kallattii hojii akka kennee deebi'u ta'e sanaa jedhan. Kana jechuun ammoo Minilik amma ekaraan isaa boolla jiru kana baana. Baga nagaan ifaan ifatti Minilik ibsa gaduu jalqabdan jechuun kan itti qoosan Dr. Milkeessaa Gammachuu bara Minilik sadaffaa gaarii isiniif haa ta'uu jechuun warra mootummaa Minilikiif harkaa rukutan itti qoosan. Namni gocha fokkisaa ministeerri muummee Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa godhan kana mormee Dr. Milkeessaa Gammachuu qofaa miti. Gaazexeessaa fi hundeessaa Kush Miidiyaa Network Obbo Habtaamuu Tasfaa'ee nama dhimma ministeerri muummee Abiy godhan kana cimsee morme keessaati. Habtaamuun akkas jechuun gocha fokkisaa mootummaatiif deebisaa kennan. Warri ajjeese dagatus warri du'e hin dagatu maa baachaa jechuun gaafatan. Sirba Shukrii Jamaal wabeeffachuun harmaa muraa aanulee hin daganne yoomillee jechuun kan dubbatan Habtaamuu Tasfaa'ee harka kennachuu dinnaan harka muran aanulee harka kennachuu dinnaan harma muran aayyolee jechuunis ibsaniiru. Aduu akka bajuu waan biraa sirna dullacha Minilik faarsuu fi sirna sana warra jannata godhanii dhiheessuuf yaaluun waan biraati jechuun gaazexeessaan Kush Miidiyaa kun ciccee gocha fokkisaa mootummaa kana morme. Isaan lamaan kana qofaa miti kan dhimmicha kana cimsee morme. Sagantaa eebba piroojektii guddaa yaadannoo injifannoo aduwaa kana irratti qaamaan kan argamti gaazexeessituun Oromiyaa Eleven Aadde Masarat Dhaabaas dhimmicha qoosaan mormii qabdu ibsatte. Masarat Dhaabaa akkas jechuun barreessite. Eebba piroojektii aduwaa 00 irratti har'a Dr. Abiy kantiibaa magaalaa Finfinneetiin Maarshi Qayyaarii kantiibaa jedhanii galateeffatanii jiran. Anis irra deebi'een jabinaa fi cimina Adaanech Abeebee dinqisiifadhaa jettee Masarat Dhaabaa. Dhuma irratti Abiy Ahmed pirezidaantii Saahilewarqiin yaadaan Minilik du'aa ka'e akka dhaamsa dabarsu ati affeerii jedheenii jechuun dubbatan. Yoo nagaluu ammoo dubbiin ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbatan kun orkoo fi sokkoo mataa isaa qabdi jechuun dubbatte Aadde Masarat Dhaabaa. Marratti ammoo ekaraan sun garuu abjuudhaan na jeeqaa buluu hin ooluu jechuun gaazexeessituun Oromiyaa Elevenis dhimmicha akka qoosaatti mormiteetti. Isaan qofa osoo hin taane miidiyaa hawaasaa bal'aa gubbatti uummanni Oromoo gochi ministeerri muummee guyyaa kaleessaa ifatti ba'uun uummata Oromoo irratti godhan waan fudhatama hin qabnedha jechuun mormaniiru. Yeroo iyaadig biyyattii bulchaa ture suuraan nama kanaatti akka mul'atee hin beeku kan jedhu ammoo bal'inaanis dhagahamaa tureera. Mootummaan Itoophiyaa amma biyyattii bulchaa jiru kan ministeera muummeetiin hoogganamu kun garee finxaaleeyyii amaaraa warra sirna dullacha kana deebisuudhaaf yaalii adda addaa godhan gammachiisuuf ministeerri muummee kana godhanii jechuun kanneen mormanis daangaa hin qaban. Mootummaan Itoophiyaa garee tokko gammachiisuuf uummata Oromoo irratti gocha fokkisaa akkasii godhuun isaa waan fudhatama hin qabnee fi nama jibbisiisudha jechuun mormiin cimaan gaggeeffamu irratti argama. በዚህ እድሜ እዚህ ደርሼ ብዙ ነገር ያየሁ ነኝ። ያየሁት ዳር የደረስኩ መስሎኝ ነበር።
እንግዲህ ካሉበት አስነስተን ዳግማዊ አጼ ምኒልክ የኢትዮጵያ መሪ የነበሩ ለዚህ ያበቁ እሳቸውን ለዚህ ኦዲየንስና ለመላ ሀገራችን ንግግር እንዲያደርጉ ባክብሮት ጋብዘናል።